لميتيا يا ددو يا ربيتيا يا ددو يا قفتاتيا Hello, Bo Milo Urgesa, Bolessa, Bobate Urgesa, Kani Tibbana, Awakin Engada Ajefameda. Me Amagara Makitane Bilbilati Jira. Akkamatitti akkamitti Bobate Urgesa akka ajefame maaltu irra ga'ee maatiin idda argitanii maaltu ta'ee kan jedhu mee jalqaba kaasiti mee nutti battee urgeessaa yoom maqee ga'ee wanti kun yoom irratti raawwatame sanarraa kaanee waan jiru hundumaa mee nutti himi. Hayyee maqaan koo akkuma dursiteetikkaaf Miiloo Urgeessaa jedhama. Obboleessa Quxisuu sadaffaa obbo Battee Urgeessaa kan Engadda magaalaa Maqii iddoo dhaloota isaatti dhufee wareegameeti. Obbo Batteen egaa maatiin isaas jireenyi isaas as ture. Atinnatu haa guddatu maatii isaatti hin jiraachisu magaalaa kanaa qaba ture. Isuma laaluu fi maatiis gaafachuuf egaa iddoo jireenya isaa Finfinneerraa Finfinnee laga Xaafoorraa kan of eeggannoo isaaf jecha guyyaa dhufu yeroo baay'ee naasa'u ture. Garuu informationiin qabuun guyyaa wiixataarraa jalqabee akka as turetti kana turedha. Mee Batteen gara Maqii maal qabeenya qaba jette maaliif achi deddeebi'a? Qabeenya amma kana jedhamu osoo hin ta'in waanuma lafuma maatiin qabu irratti kuduraa fi muduraa xiqqoo kana wayii akka maatiitti oomishna. Isuma laallachuuf egaa kan dhufe. Maatis moo akka maatiitti gaafachuudhaaf haati isaas haati keenyas as jiru waan ta'eef. Meegaa amma yeroo baay'ee akka duraanaa sofnettis yeroo dhufee hoteela qabateeti achuma deemaa seeftii isaatiifis iddoo jijjiirratee naan jettee turte. Hoteela qabate sana maaltu ta'e mee amma dhumaatti waan jiru nutti himi. Hoteela sanitti wanti ta'e egaa inni ciisichumaaf deeme. Hoteela sanii garuu baasanii halkan sa'aatii 6 naannoo daqiiqaa 20tti tarkaanfii itti fudhatanii hoteela yookaan pensiyoona Abbabaa Giraazmaach jedhamu naannoo deeme. Hoteela sanii garuu baasanii halkan sa'aatii 6 naannoo daqiiqaa 20tti tarkaanfii itti fudhatanii hoteela yookaan pensiyoona Abbabaa Giraazmaach jedhamu naannoon isaa maqaan addaa Nook naannoo jedhamutti kan argamudha. Achi baasaniiti egaa kan akkuma siin jedhe halkan sa'aatii 6 naannoo daqiiqaa 20tti tarkaanfii sukkanneessaa dhalli namaa otuu nama laaluu namarratti fudhachuu hin dandeenye godhuu hin dandeenye godhanii ajjeesanii bineensi akka nyaatutti haala mijeessanii naannoo balfi raqni adda addaa itti gatamu naannoo bineensi itti baay'atu itti gatanii biraa deeman. Sana dura hosteela kana kan fuudhanii deeman namoota meeqa ta'uu warra uffanni isaan uffatan wanti isaan dubbatan maal ture wanti dhageessan jira? Egaa achi fuudhanii yoo deeman ammatti maaltu akka ture nama meeqan fuudhanii akka deeman hin nageenye. Garuu warra reception irraa kan information fudhanne achi buluusaa
dhugumaachi buluusaa garuu meeshaa qabatee dhufnee qodaan inni qabatee dhufe hin jiru jennee yoo gaafannu hin jiru. Akkamitti bartanii jennaan maaliifin qulqulleessitoonni keenya yoo qulqulleessan meeshaa homaatu hin arganne kana kan jiru nuun jedhanii ragaa kana nu kennani. Kanarraa kan hafe ragaa biraa waardiyaa argachuu hin dandeenye. Kanaaf haala kamiin nama meeqaan eenyu akka fuudhee achi bahe kana ragaa argachuu hin dandeenye. Garuu eega fuudhanii iddoo ajjechaa isaa geessanii booda kan taateen kun yoo ta'u dhimma biraatiif namoota socho'an. Maaliif naannoon isaa naannoo akka baadiyyaati. Beelladatu jira. Beellada san immoo waraabessi attack yookaan bineensonni adda addaa attack jalaa godhuudhaaf yoo yaalii yoo godhu isa gachisiisuudhaaf warra asii achi fiigantu informationii kana nu kenne. Patrooliidhaan akka dhufan patroolii san ibsaa sirriitti dheeressanii akka nuti isaanitti ibsan. Eega ibsaa kana itti ibsanii booda immoo warroonni kun ofii isaaniitis naanii bakka qabatanii wantoota san akka itti hordofaa turan informationii kan nutti himani. Hordoffiuma isaanii kanaan egaa taateen kun jalqabaa ka'ee amma dhumaatti amma isa ajjeesanii deemanitti ragaa'uma isaan nu kennan irraa ka'ee yoon sitti immoo patroolii gubbaa nama 4 ture. 2 keessaa ba'anii humni hidhate kun jechuudha. Inni tokko immoo ajaja keessaa dabarsaa ture jedhanii. Makiinaa keessa? Kana makiinaa keessa taa'ee afaan Oromootiin ajaja dabarsaa ture jedhanii. Makiinaa akkamiiti? Makiinaa kana reenjariidha jedhanii. Reenjariin kun keessaa kam akka ta'e addan baafne. Mee iddoon itti isa ajjeesan kana rasaasa hedduun akka ajjeefamedha. Iddoo balfaati kan jedhudha. Otoo namoonni sun arguu baatanii carraa maal ta'a reeffisaati. Lammata immoo erganni ajjeefame inni galgala reeffi kun kan argame bariitu isaati jechuudha. Mee waan kana nutti himi. Ilaaligaa hammeenyi isaanii isa kanadha kan baay'ee adda isaan godhu. Ajjeechaa irra darbee egaa ajjeesanii booda yaanni isaanii kaayyoon isaanii bineensi akka nyaatee awwaalchuma gootaatullee akkan argan akka qaanaa'u maatiinis akka qaanaa'u demoralized akka ta'u haamileen akka cabudha kaayyoon isaanii. Ajjeesanii bineensaaf laatanii deeman. Waaqni isas gargaaree gootummaa isaas akka kanaan akka ibsamuuf yoo barbaadu garuu namootni naannoo sana jiran bineensa irraa eegaa bulanii ganamaan isa qaqqabsiisan. Ganama saagaa eenyutu dura dhaqee? Poolisiin akka dhaqeedha kan odeeffannoon jiru. Dura eenyutu dhaqee argee maaltu ta'e ganama sana gaa? Egaa nuyi akka maatiitti baay'ee leetaaneeti kan achi geenye. Karaanis dheeraa ture. Iddoon jirru dura iddoon inni itti du'e baay'ee gargar fagaata. Garuu namootni naannoo sanaan sababa hojiitiif socho'an arganiiti maatii nama nu beekuu danda'utti bilbilanii nuyi garuma akkuma informationiin kun nu ga'een egaa hiiknee yoo dhaqnu namootni achi turan informationii kana nu kenne poolisoonni dhufanii suuraa kaafatanii qalawwaa 6 kan ittiin dha'an rasaasa inni ittiin dha'an lakkaawwatanii naannoo sana akka turan. Yoo nu achi geenyuuti immoo birmannaan uummataa baay'ataa ufuu isaa arginaan yaa amma kunis tilmaama keenya hookarriin ka'aa yaada jedhurra ka'anii dhiisanii deeman. Silaa akka qaama seeraatti akka qaama dhimmi kun ilaallatuutti maatii wajjiniin gargaarsa godhanii reeffa san qabatanii gara hospitaalaa deemanii waan barbaachisu godhu turan. Garuu kun egaa kan mul'isu
mootummaas ta'e qaamni biraa waan kana ilaaluu danda'us akka hin jirretti mootummaanis akka hin jirretti nu argisiisa. Maaliifin even sana boodallee taatee kana namtichi kun gootni kun du'uunsaa isaaniyyuu miidheera utuu beekanii achuma boodallee dhufanii nu haasofsiisu turan utuu dhuguma waan kana fedhii qabaatan dhuguma mootummaa ta'anii utuu jiraatanii waan kana godhu turan garuu gochuu hin dandeenye. Kanas isaan dhufanii manattillee dhufanii namni qaamota seeraa tokko dhufee nu gaafatee hin jiru. Nu wajjiniinis karaa dheeraa deemnee dhufnee reeffa san qabneeti magaalaa dhumaa hamma dhumaati kan deemne. Kana gidduuttillee namni tokko maaltu ta'e maaltu uumame jedhee namni nu gaafatee hin jiru. Kana ture egaa taateensa. Mee iddoonni Silaabulu hoteela iddoonni fuudhanii fi iddoonni itti isaan baasanii itti ajjeesan ammam walirraa fagaata? Iddoon isaan itti fuudhanii itti ajjeesan kiiloomeetira 2 ta'a. Hayyee egaa ganama isaa poolisiin dhufee waan hojjetu hojjete qalawaa jette jahaansaa fudhatanii deemanii sana booda hin deebine sirreenfadda argattanii booda reenfa sana dafutanii booda hospitaala geessitanii akka qoratamu yaaliin gootan jira yoo ta'u baate maaliif? Yaaliin gooneen jiru akka maatiitti rifaatuu guddaa keessa jirra. Maaliifin kan wareegame nuyi akka maatiitti uummata Oromoo jalaamoo akka sabaatti kan wareegame namni dhaga'u hunduu rifaatuu kana keessa ta'eeti moorgaa waan kanarratti focus ta'ee kan alaart sila maatis gochuu danda'u qaama seeraa kana ture. Nu egaa ofootuu rifaatii kana keessa jirra. Rifaatuu kana keessa taanee immoo waan kana hunda tartiibaan yaadannee akkamitti gochuu dandeenya. Kana utuma moo gochuus dandeenye haalli isaa baay'ee ulfaataadha. Maaliifin haalli amma jiru kana duras ta'aa ture waan baay'ee nama sodaachisu waan abdii nama kutachiisu waan ta'eef kanarraa gaa tilmaama keenya taane wanti kun hookaruma biraan nutti kaasinnaa laata. Jeequmsa biraan nutti fidinnaa laata. Sagoota du'a gootaa du'e kana vaaliyuun jalaa dhabsiisunnaa laata shakii jedhurraa kan ka'e kana gochuu dandeenye kanatti jiran siin jedhe. Mee gara maatiitiin yeroo baay'ee hin dhufin akka jettanii hin dhaga'ama. Yeroo garana hin dhufini sababa security naannoo sana jiruun jettaniin batteen maal jedha ture? Bateen egaa akkuma isin baay'een itti beektanidha. Nuyi akka maatiitti beekna. Isin immoo nu caalaa beektu. Ijjannoo inni qabuuni, murannoo inni qabuuni, haasaa inni godhuuni. Egaa kanarraa ka'ee yoo nu isa sodaachisullee yaannu lubbuun koo lubbuu guyyaa guyyaan uummatni Oromoo wareegama itti kafalu dhalli Oromoo itti du'aa ooluun olii miti. Maatii qabdaa yoo jennuun maatiin koos kan dhalli isaanii guyyaa guyyaatti irraa harca'aa oolu. Oromummaan isaanii Oromummaa ta'ee kanaamoo Oromummaa ittiin sodaadhu ta'uun qabu. Hireen ijoollee koos hiree dhala Oromoo ijoollee isaanii irraa guyyaa guyyaatti sababa malee balleessaa malee du'aa oolan sanirraa addaa miti. Kan jedhu deebii deebisa. Kanaafummoo maal qabna reen? Deebiin qabnu uma callise. Kana waan sakkii gochuullee barbaadu. Transportiin inni fayyadamullee transportii public namni uummanni baadiyyaa fi uummanni magaalaa itti fayyadamuudha. Yoo baay'eetti baajaajillee immoo fayyadamu. Dhimma isaatillee fixachuudhaaf bakka tokko gara biraa yoo deemu miilla isaatiin socho'a. Maaliifin egaa
dhugaa qaba dhugaatu na bira jira jedhee waan yaaduuf kana hundaa onnate garuu gaamaal gadheetu nama galaafataa ture gadheen garuu galaafata. Mee akka dhagahamaa jirutti guyyaan awwaalchisaa guyyaa har'aa akkamisa akka ta'edha. Kan inni otoo jalqaba irratti yeroo haasofnu nutti himte tarii warra nu dhaggeeffatuuf guyyaa kana sirriitti itti himtee iddoo isaas itti himtee namoota dhufuu danda'anii fi kaan immoo maaliif ariifatanii kan jedhan illee jira. Kanaafis sababni isaa maal akka ta'e nutti himuu dandeessa? Egaa kuni ariifannaan sababootuma rukuttaan qaama isaatirratti ta'ee jiru baay'ee hammaataa fi jibbisiisaa ta'erraa kan ka'edha. Maalifiin rasaasaan mataa isaarra baay'ee dhaame cinaacha isaarras akkasuma iddoo baay'eedhaan dhiigni keessaa yaa'a. Kana egaa akka maatiitti yoo teessee ilaaltu immoo baay'ee ulfaataadha. Baay'ee immoo namuma si yaaddeessa. Maaliif tasgabbiin argatu keessi kee boqonnaan argatu. Maatiin immoo kana akka maatiitti yaadagaa dandeettii ittiin obsu ittiin waa yeroo dabarfatuu danda'u akka gootummaa isaati baadiyyaa kaabaa kibbaa wal dhaggeessisee sirnuma awwaalchaa kabaja guddaa qabu wayiiti sila gaggeeffamuu kan qabu garuu isaan godhuuf egaa xinnoo haalonni ammas jiran akka maatiitti waan ulfaataa ta'eef awwaalcha isaas asuma godhuu filanne. Dabalataan immoo waadaa'uma inni haadha manaa isaas galfateedha. Maalifiin dhumni kan koo maqi ta'uu qabaa iddoo madhalootaa kootti awwaalamuu qabaa waadaa jedhuu na galchisiisee kanaaf waadaa isaa kana nyaachuu hin danda'u dirqamaa asumatti awwaalamuu qabaa yaada jedhu waan dhiyeessiteef. Kanumarraa ka'ee gaafa sa'aatii 6tti magaalaa Maqii waldaa kiristaanaa Masarata Kiristoos jedhamutti awwaalcha isaa gochuuf murteessine kana kan. Mee gara maatii isaatti adeebinu bobattee Urgeessaa ijoollee meeqa qabaa? Achumaanii egaa ijoolleen kun gargaarsa barbaadu. Maatii kana maatii isaa dirree irratti faca'e kana innillee tokkichaaf du'e uummanni gargaaruudha barbaada. Attamitti gargaaruu danda'u? Kanaan mee fidhagaa. Dhugaadha ijoollee 4 qaba. Ijoollee 4ti waa'een isaanii isa yaaddessee hin beeku. Otuu isaa yaaddessee hin sodaata ture. Dhugaa dhiisee harka maratee mana isaatti deebi'ee jireenya qonaa wayya jedhee filata ture. Inni garuu shakkii akkasii sodaa akkasii keessa isaa waan hin turree fi maatii isaas kanadha. Hireen ijoollee Oromoo hireen dhala Oromoo qaqqabe ijoollee kootis yoo qaqqabe anaaf inni ajaa'ibaa miti kan jedhu murteeffatee dhugaa irratti cichee ofirra darbee silaa qaamuma mootummaa jedhu kanayyuu isaaniifiyyuu fayyadaa ture. Isaanuyyuu waan afaan isaaniitii onnee qabaatanii dubbachuu hin dandeenye dubbataatii ture. Kana egaa gargaarsi barbaachisaa garuu karaama seera qabeessa ta'een sirrii ta'een namoota dhuunfaa gamaa gamanaan dhuunfaan akka socho'an osoo hin ta'in karaama ofishaal ta'een keessattuu karaa waldaa Macaaf Tuulamaa kanaan utuu ta'ee yaada jedhu qabnaa yoo gargaarsis kan dhufu ta'e maaliif rijeekti gochuun hin danda'amu. Innis maal qabaa sabuma kanaaf qabsaa'ee sabuma kanaaf du'ee sabuma kanaaf lubbuun isaa amma jirtuttis qoma dhiibee uummatuma bal'aa kana abdateeti qoma dhiibee dhugaa qaburratti cichee ofii isaatii otuu hin jiraatiin